ammoo filannoo fi covid wal biratti gaa doondumaatti ajandaa ta'eera. Kanarratti keessummoota qabadhee dhiyaatee jira. Keessummoota koo duraan dursa baga nagaan dhuftan. Ani maqaan koo Dr. Taaddasoo Leencoon jedhama. Yuunivarsiitii Finfinneetti seera. Kadir Maammoo jedhama. Yuunivarsiitii Finfinneetti digirii sadaffaa baradha. Muummee Dipaartimentii Federaalizimii fi Gavarnaansi jedhamti. Egaa gara marii keenyatti yeroo gallu gidduu kana gaa mootummaan qabxiiwwan arfan mariif dhiyeessee filannoon kun akkamitti darbuu danda'a maal gochuu qabna kan jedhu mariidhaaf dhiyeessee ogeessota seeraatiinis qorachiisee gara mariitti ergii marii bal'aan irratti ergi gaggeeffamee booda manni marii federeeshinii manni marii bakka mootummoota dhiyaatee sagalee caalmaa argeera. Sagalee caalmaa irratti immoo kan argame immoo isa arfaffaa heera hiikoo heera gaafachuu kan jedhu egaa kanuma wajjin wal qabatee gaa namoonni tokko heera irratti hiikoo kamtu jira hiikoon qabu jedhanii duchuma isaatiin kan kaasan jiru akka ogeessaatti maal jettu? Hiika heeraa waggaa jennu namoonni tokko wanta tokko ifa keewwata tokko kophaa ishiitti ilaalte ifa ta'uu dandeessa. Keewwata kaan wajjiniin waggaa walitti qabdee agarsiiste immoo ifa ta'uunsaa nama mamsiisu jechuudha. Amma nu hundumtuu biyya keessatti kan irratti falmaa jiru heera ta'uu ifa ta'e amma namni kun hundi waliin falmu cal jedhee jechuudha. Kanaaf hiikaa seeraa waggaa jennu waggaa hiikaa seeraas ta'u hiikaa heeraa waggaa jennu heerri sun wanta ifa hin taane dhimma tokko irratti dubbii tokko irratti wanta ifa hin taane tu jira jechuudha. Amma waan quunname kana waa argine COVID-19 isa jedhamu koronaa vaayirus addunyaa hunda kan uwwisee jechuudha dhalateera. Isuma isatti sababuma kanaan immoo mootummaan murtee tokko murteesseera. Labsii yeroo tattamaa murteesseera. Heera mootummaa keewwata 93 waan isaa heeyyamuuf jechuudha. Garuu amma maaltu ta'e? Vaayirasii kanaatiif filannoota baalli walirraa fuudhu kanatu yeroo isaatu walirra dhufe. Waggaa wanti kun walirra dhufu maaltu ta'a kan jedhu heerri mootummaa ifatti hin keenye. Ifaa kan jedhu amma namoonni tokko maal jedhu aangoon mootummaa yookiin gadaan mootummaa waggaa 5 darbuu hin danda'u ifaa kunii kan jedhan jiru. Kun garuu ifa miti. Maaliif ifa hin taane filannoon yoo hin godhamin akkamitti mootummaan isa dhufutti darbuu danda'a inni jedhu suni ifa miti jechuudha. Egaa namoonni tokko akkanumatti waanuma isaaniif ifa akka ta'eef jira miti. Anaaf ifaa hundaafis ifa ta'uu qaba kan jedhu yaada akkasii qabu. Garuu mana seeraa keessatti waggaa seera barattu wanti tokko ilaalamuu kan qabu wanti ati cal jettee yeroo duraa dubbiste ifa jettu suni suuta jettee waggaa xiinxaltee ilaaltu ifa ta'uu dhiisuu danda'a. Yeroo qabaanne waggaan baradhu maaltu na qunname sitti fakkaate? Barsiisaa kiyya tokkotu jira. Keewwata tokko irratti wal falmine kilaasii daree keessatti. Keewwanni kun maal jedhaa kan jedhu irratti wal falmine. Amma utuma wal falminu ala baaneetu barsiisaadhuma kanaa keewwanni kun garuu akkas jedhaa jedheen gaafadhe. Barsiisaan kun amma nabsiisaa maaruuf hin jiru. Ifa moo ifa mitii jedheen. Egaa maal sitti fakkaatee naan jedhe. Anaaf hiriyaa kiyyatu hoolaa bituu baanee gabaa. Hoolaa bituu baaneetu fagoodhaaf hoolaa waggaa arginu inni tokko hiriyaan kiyya bifa ishii ilaaleetu adiidha. Hoolaan kun bifti ishii maaliin natti himi naan jedheedha. Jennaan adiidha ka maal jettaa jennaan qabsiisii naan jedheedha. Maal jetta adiidhaan siin jedhaa miti nama namaallee naan falmi taa'e. Adiidha moo adii mitii jedhii naan fal amma wal qabsiisan. Itti siqanii hoolaa sana bifa ishii gara seeniin waggaa arganii tuqaa gurraacha wayii gara seen qabdi. Kanaaf maal jechuudha? Ifa inni jedhamu kun waan tokko akkati duuba san sirriitti akka hin ilaalle waan si godhu jaa ta'eef heerri ifa inni jedhamu kun ifa miti anaaf. Kanaaf waan wal falminuuf kun bari ragaa guddaadha bara.
ragaa biyya hunda nama meeqa ogeessa seera waan adda addaa irratti akka inni wal falmu kan godheef heerri waan ifa hin taaneef. Kanaaf hiikaa jechuun immoo namoonni beekuu qabu. Hiikaa hoggaa jennu heera keessatti jechoota miti kan funaantu. Funaana jechaa miti akka kompiitaraan galtee guugiliin baatee heerri mootummaa akkana funaana jecha akkana goote keewwata kan akkana goote hiikaan sana darba. Ogeessa seeraa barbaada. Maalinni heerri kuni dhimma akkanaa yoo dhalatu akkamitti hiikamuu qaba kan jedhu sanarratti ogeessi heeraa laalee otoo jarri dur yeroo sana barreessan sun amma dhimmi kun isaan quunname maal godhu kan jedhu keessoo heeraa keessaa waan tokko cuunfitee baafte malee jecha miti kan funaantu. Jechi sun waggaa 5 jedha dhuguma heerri 54 waggaa 5 jedha 58 waggaa 5 jedha. Garuu waggaan 5 yeroo hunda waggaa 5 inni jedhu suni haal lamman quunname sun maal jechaadha isa jedhu irratti hiikoo barbaadaa jechaadha. Kanaaf namoonni akka burjaajofne hiikoo seeraas ta'u hiikoo heeraas hoggaa jennu falmiin tokko hoggaa dhalatu heerri sun maal jedha jedhanii keessoo isaa keessa barbaadanii keessaa cuunfanii waan baasanii malee akkasumatti kan jecha keessaa funaananii akkanumatti walitti suphanii kuni heerri kana jedha kan jedhu irratti namni otoo maxxanuu baate baay'ee gaarii natti fakkaata. Gara keessanitti kanuma wajjin wal qabatee egaa sila hiikoo kan maaltu hiikamaa kan jedhus wajjin ka'eera. Egaa paartiileen adda addaas namoonni adda addaas yeroo kana ajandaa godhanii wanti irratti haasa'an turan waa'ee kanaa irratti kana keessatti immoo ajandaa ta'ee kan mul'achaa jiru. Afanuun barbaachisanii kan barbaachisu furmaata siyaasaati biyya kana keessatti yeroo ammaa kan nu barbaachisu wanta kanas darbuu kan dandeenyu furmaata siyaasaa yoo godhame malee afanuun barbaachisan warreen jedhan jiru. Akkamitti ilaaltu? Yaada garaagaraatu dhiyaata warra dhaabbilee morkattootaa irraa. Akka amma Dooktar Taaddasaan kaasee kana ifaan ifatti filannoo geggeessuu amma danda'an jiru. Yeroo filannoo yeroo labsiin yeroo muddamaa kunii fi turtiin mootummaa waggaa 5 walirra dhufu kana maal ta'uu qabaa wanni ifatti wanni taa'ee jiru. Wanni jiru namuu galeefitti hiikkata. Kun jeenii wallii garuma hubateen ayi karaa kanatu sirriidhaa jedhee dhugumaan kafalmu jira. Kun ammoo kana keessa bu'aa siyaasaa barbaacha kan gara fi barbaadutti illee hiikkatu jira. Amma gama warra amma wanni kun I think gravity rakkoo kanaa hubachuun illee baay'ee barbaachisaa. Dhibeen kuni humna nu qabnu kanaan akka warri dhihaa kun itti saaxilamaa jiru kanaan akka itti saaxilamna yoo ta'e wanna baay'ee gaaga'ama diinagdee gaaga'ama hawaasummaa rakkoo hedduu nurraan gahudha. Wanna akka salphatti ilaalamu. Kanaaf heerri biyya keenya wayita rakkoon akkanaa dhalatu weerara dhibee weerara biyya alaa kan biraas keeziin lama jira natural disasterii fi akkasuma yoo karaa seera normaalii karaa baratameen hojii irra oolchuu yoo dadhabde yoo complete lawlessness hin jiraate mootummaa aangoorra jiru mootummaa yoo jennu mootummaa guutuudha paarlaamaa dabalatee mootummaan aangoorra jiru mootummaan guutuutti labsii yeroo muddamaa labsee mirgoota muraasaan ala keewwata tokkorra keewwata 25 88 39 tokko lamaan ala mirgoota jiran rakkoo qabatamaan labsii yeroo muddamaa itti labsineef hin barbaachisa yoo ta'e seerota kanneen irratti kanaafan hunda irratti dhorkama goonee dhoowwii goonee wanna kana to'achuu mirga kennaaf dirqama mootummaatis akkasumatti yoo yaaddu wanti uummata fixu ifaan ifatti akkanatti dhufaa yoo jiru mootummaan callisee taa'uu hin danda'u. That's why we need a government. Biyyattiin itti fufuu danda'uu qabdi. This existential threat wanni amma dhufaa jiru. Kanaaf mootummaan asiin dura opshiniilee 4 kaahee amma gara tokkotti dhufee jira. Opshiniileen 4 completely hin barbaachisanii.
Rakkoon kun it is a political crisis. Kanaafuu murtee siyaasaa barbaada. Ana kanaaf galuutti murtee siyaasaa jechuun paaworii kana sheeru gochuu qabnaa warri jedhu jira. Amma biyya kanatti dhaaba meeqatu jira dhaabbileen siyaasaa. Dhaabbileen siyaasaa hedduutu jira natti fakkaata. Ani muraasa maqama isaanii iyyuu beeka for that matter. Amma kiraayiteriyaa kamiin hunda hirmaachisa namni. Isaan keessaa immoo kiraayiteriyaa kamiin hirmaachisa. Irraanfachuun qabnu yeroon kun mootummaa qofaa miti kan nu barbaachisu. Mootummaa yoo barbaachise mirga koo sarbee lubbuu koo baraaru jedhee strong mootummaa ta'ee barbaadama. Biyyattiin illee waan akkasii barbaaddi. Maaliif wherever there is recklessness fakkeenyaaf United States itti amma bifa barbaadamuun qoqophiidhaan miira of eeggannootiin ni eegne wanna kana. You see April yeroo dhufee wanti hunduu nagaa ta'a I am not concerned jechaa ture bulchaan pirezidaantiin Trump. Amma gara lammiin isaanii 73 ol du'ee jira. Akka addunyaatti manni rakkoo kanaan qabame keessa almost 1/3 United States keessa jira. Biyyoonni wanna kana sirriitti control gochuu danda'an biyyoota mootummaa jabaa fi tight karaa ta'een wanticha control godhan. China yoo fudhanne silsilaa wanni kun utuu mootummaan China aggressively wanna kanatti hirmaannaa gochuu baate manaa hin bayina lockdown completely naannoo san cufee utuu wanna kana to'achuu baateetiin uummanni China silaa akka malee dhufu. South Korea yoo deemne biyya garagaraas. Kanaaf yeroo mootummaan jabaan nu barbaachisutti yeroo dhibeen hamaan uummata akka malee miidhu dhufaa jirutti bu'aa siyaasaatiif rakkoo kan akka rakkoo siyaasaatti ilaaluun anaaf sirrii. Tokko ammoo opshiniin isaan kan tokko akkuma isin jedhe mootummaa ce'umsaati. Inni kaan mootummaa ce'umsaati. Warri mootummaa ce'umsaa jedhu kuni keessattuu nama siyaasaa beekamaatu jira Daddatuu Ayyaalew jedhama. I think gareen tokko garii isaati. Jalqabumarraa erga Dr. Abiy Ahmeditti dhufeerraa eegalee mootummaa ce'umsaa kana. Even ani sanada mootummaa ce'umsaa ittiin mariif ta'u qopheessee jira jedhee yeroo waltajjii argatu yeroo garagaraa yaada kana ibsa. Yeroo yaada kana ibsu it's very clear. Anaaf tokko mootummaa ce'umsaa wanni inni barbaaduu fi tokko rakkooleen Itoophiyaa inni rakkoodha jedhee yaadu karaa heeraatti furamuu akka hin dandeenye ifatti kaa'a. Lama karaa filannootiinis akka hin furamne ifatti kaa'a. Kun anybody ilaaluu danda'a. Kanaaf mootummaa ce'umsaa karaa qaxxaamuraan seentee achi keessa akkam tapha akkamii akka taphachuu barbaada minaan kan. Mootummaan ce'umsaa maaliif barbaachisaa yoom barbaachisa? Biyyanatti yeroo lama I think mootummaa ce'umsaa arginee jirra. Yeroon tokko yeroo 1966 warraaqsii biyya kanatti kahee nugusicha aangoorraa ba'e Provisional Military Administrative Council jedhee dargiin yeroodhaa fi sirna wataaddaraatiin isin bulchaa dimokiraatii isin keessa jedhee jalqabee waa hunda ofitti fudhatee dhaabbilee siyaasaa hunda akkaataatti fidatu jira. Then 1991 akka faranjiitti akka kennatti 1983 transitionii biraatu dhufe. Transitioning kun of course karaa ijaarsa biyya kanaa karaa sirna mootummaa biyya kanaa irratti completely it's a clean break from the past. Bifa haarawaan eenyummaa sabootaa bifa keessummeessuu danda'uun aangoo autonomii sabaaf sablammootaaf laatee jira. Heera haaraa barreeffannee jirra bifa haarayaan eenyummaa sabaaf sablammootaa irratti taanee restructure goonee jirra. Garuu ammas dimokiraasiitti nu ceesifu. Abbuma irree biraatti ceene. Amma ta'e tokko wayyaa qabaatus. Kanaaf ce'umsi maaliif barbaachisa? Ce'umsi wanni barbaachisuuf mootummaa abbaa irree tokko humnaan fonqolchitee erga ariitee booda hanga mootummaan filamuuf new political settlement itti seenta. Heera haaraa barreessitaa, seera haaraa barreessitaa. Bisi gaafimmaan dargaggeessi qeerroon faannoon kaaba jirus bahee gaafate heerri biyyanaa mirgi heeraa kan koo kan heeraan naa kenname hojiirratti oolaa hin jirudha. Malee heerri haaraa naa barraa'uu miti. Kanaafuu rakkoo yoo jiraate heera kana fooyyessuu ni danda'ama. Karaa itti fooyyeffamu qaba. Heerri Ameerikaadhaa it's the oldest modern constitution. 1786 barraa'e. Yeroo 27 amended ta'e. Akkasuma interpretation yeroo garagaraatti itti kennamaa ture.
isaan gara koortiitiin wanna kana kennu kanaaf yoo rakkoon jiraate garuma heeraa kana keessa karaa dimokiraatawaatiin dhuftee heera kana karaan ittiin fooyyessitu mariidhaan hawaasa mariisuun ni jira. Otherwise karaa qaxxaamuraan mootummaa ce'umsaa jettee aangootti fiiguun completely karaa hin ta'u. Ammas kan ka'u wajjin wal qabatee gara keessan dhufa. Heerri kun fooyya'uu hin danda'u yoo fooyyeesse immoo mootummaan amma jiru keessumattuu badhaadhinni fedha isaatiif jecha fooyyessaa jira kan jedhan jiru. Kanaan duratti immoo akka ilaallu lakkaa'ii manaaf uummataa waggaa 10 adeemsifamaa ture. Heera irrattis biyyattii irrattis kan ta'eera. Faamilii koodiin haalli itti heera keessattis itti jijjiiramee jira haala kan bahe. Uummata silxees yeroo ofiin of bulchine jedhanii heeruma keessa wantoonni hojjetaman jiru heera keessatti tuttuqaan kanaan duras shaakalamaa hin dhufne amma haaraadhaan heerri kun fooyya'uus hiikoo seeraas kan jedhamu kanarratti akkamitti ilaalama. Karaa biraatiin immoo mootummaa ce'umsaa kan jedhamu yeroo akkamiiti bifa seeraatiin maal yeroo nu qunnamni kanuma irratti lamaan kanarratti. Dura waa'ee mootummaa ce'umsaa kana mootummaan ce'umsaa yeroo baay'ee ce'umsa jedhama Itoophiyaa keessatti garuu ceeneen beeknu rakkoon jiru ceeneen beeknu achuma jirru gaaf tokko laga xiqqoo tokko ceeneen beeknu mootummaa akka mootummaatti jechuudha. Kanaaf ce'umsa jechuun anaaf akkanatti mul'atutti filannoo uummataa yeroo hin beekamnetti dabarsuu jechuudha. Akka beekamutti filannoo uummanni filannoodhaan mootummaa isaa kan dhaabbanne yeroo hin beekamnetti dabarsuu jechuudha. Kan biraa dukkana hin beekamnettis deemuu jechuudha. Amma fakkeenyaaf paartilee siyaasaa kana walitti fidde utuma mana hidhaa tokko keessa galchite walii galaati yeroo ammanaatti ji'a tokko kenniteefi jedha walii galaati kanarratti walii galteedhaanii kana koottaati hojjedha otoo jette waliin galan waa tokko irratti otoo walii galanii dhufan illee torban tokko waliin hin turan. Kanaaf kuni paartilee siyaasaa qeequu kiyyaa miti garuu amaluma siyaasaati. Amalli siyaasaa amala aangooti. Aangoo irratti immoo obbolaaf obbolaatu wal lola. Haadhaaf abbaatu wal lola. Ilmaaf abbaatu wal lola. Kanarratti aangoo irratti yeroo baay'ee namni wal falmee waliigalee hin beeku. Kanaaf amma waliigaltee siyaasaatu barbaachisa waliigaltee siyaasaatu barbaachisa sana keessa maaltu jira? Wanta aguugamee keessa jiru wanti nuti hin argine sun maaltu jira? Wanti sun hin dho'amoo nu ajjeesamoo kan jedhu sanarratti sirriitti namni isaaf galuu barbaachisaa jechuudha. Waliigaltee yaa jetteef waliin galtu. Otoo walitti mooraa tokko keessa galchite hunda kana waliin galatoo jette waliin galan. Wanta amma irratti walii galuu dandeenyu heera mootummaa kana qofa. Maaliif inni barreeffamee jira. Keessas cal jettee keessaa waa tokko saaqxee hin baaftu. Waan ati barbaaddes hin dabaltu. Waan feete akkuma abjuu keetiitti hin hiiktu jechuudha. Kanaaf heera mootummaa irratti haa xiyyeeffannu kan jennuufi tokkoffaa isa waan beeknu jaa ta'eef. Waliigaltee inni jedhamu sun heera mootummaadha alatti waliigaltee jedhamu suni maal akka inni ta'e hin beekamu. Kan biraa waa'ee heera mootummaa kanarratti gaaffii adda addaatu kaasan lidatuun kaaseera baay'een isaanii kaasaniiru. Koronaani gaaffii kana akkamitti akka haaraatti kaasuu danda'e kan jedhu irratti gaaffii guddaadha kun. Maaliif koronaan maal godhe? Dhibeedha, dhibee daddarbaadha. Kanarratti namni mamuyyuu hin jiru bara. Akka filannoon haqa qabeessa filannoon ulaagaa 54 keewwata tokko jala jiru. Filannoo ifa ta'e, filannoo hunda hirmaachisu, filannoo haqa qabeessa ta'e, filannoo immoo iccitii nama filatu eegu. Gaggeessuun hin danda'amu hin danda'u. This is a question of fact. Hin danda'amu hin danda'amu. Kanarratti deebisaa yoo ta'e jetteeni I'm sure 99% isaanii gibiraadhaaf yoo ta'e malee hin danda'amu jedhanii si deebisu. Eegga filannoon hin godhamne maalaa goonu? Tokkoffaa duratti inni kaaseera. Dhibeen daddarbaa kun mootummaa dadhabaa miti kan barbaadu. Mootummaa laafaa miti kan barbaadu. Mootummaa yeroo atattamaa. Mootummaa yeroo atattamaa jechuun yeroo isaatti dafee saffisaan murtoo murteessee dhibee kanarraa akkatti dandamachuu dandeenyu. Dhibee kanarraa dandamachuu hoggaa hin dandeenyu hoggaan sin jedhu nama dhibame qofa miti. Nama dhibee sanaan qabame qofa miti. Hundi keenya dhibamne irra. Maaliif dhibamne? Hojiin keenya dhibameera.
dinagdeen keenya dhibame, hawaasni dhibame, walitti hin dhufu. Akka durii namni cidhan godhatu, akka durii namni dhaqee akka barbaadetti hin daldalatu. Dinagdeen keenya iyyuu dhibee keessa jira jechuudha. Dhibeen kuni kan somba nama qabamee sana qofa nuti hin qabee jiru. Dhibeen kun dinagdee biyyaa, tasgabbii biyyaa, nagaa biyyaa kana hunda balaarra buuseera. Balaa kana immoo akka gaariitti saffisaan dandamachuu kan danda'u mootummaa haala yeroo atattamaati. A government with an emergency power, extraordinary power jechaadha. Mootummaa aangoo hunda qabu. Nama hidhuudhaaf, nama ajjeesuuf miti. Dhibee irraa nama baraaruudhaaf. Namoonni baay'een mootummaa waggaa arganii qawweedhumaan dhufee nama keessatti nama ajjeesu inni isa kana dura ta'aa ture. Mootummaa yeroo atattamaa jedhamee maatii namaa fixu, ijoollee namaa fixu, qeerroo karaa irratti ajjeesu maal isa akkasii miti. Isaa miti amma kan nu qannoome dhibee ijaan hin mul'anne nama hunda qabuu danda'u walirraa fagaadhaa kan jedhu sanaa jechuudha. Kanaaf filannoo miti wanti baay'een dhaabbateera. Cidhi dhaabbateera. Asuma irratti garuu immoo kan mormii kaasan immoo dhiifama naa godha afaan siin qabee namoonni paandamiikii miti yookiin immoo tatamsa'ina miti haala sodaachisaa irra hin jiru biyya keenya keessatti haala amma irra jirruun kan jedhanii kaasanis. Isa bara Ameerikaa irratti argine. Isa Xaaliyaan irratti Speen irratti argine bara. Nu bira dhufuu qaba. Nu biras immoo amma yeroo dhiyoo kanatti immoo daddabalaa jira. Sodaachisaa ta'aa jira. Kanaaf Ameerikaan nukulara ishee dhaabdee bari waan gootu dhaabdee jirti bara. Akkuma duratti ni jedhe nama ji'a lama keessatti ji'a sadi guun keessatti nama 73,000 dhabdeetti. Lola Veetinaam irratti dhabdee irra caalee amma dabalata ta'aa jira jechuudha. Kanaaf Ameerikaallee kan saalfachiise. Egaa isaanii biyya diinagdeedhaan guddittiin tokkoffaan Ameerikaadha. Chaayinaan dura qaqqabattee mootummaan ishii sirriitti waan kana to'achuu otoo danda'u baate ishiinis akkasumatti namni ishii jalaa du'a. Kanaaf ragaan hin barbaachisaa, ragaan hin barbaachisu jechuun egaa inni maal seeta nama du'e sana fuuldura keessee bara isa du'e sana iyyuu namni si ganu ni jira. Inni waan biraatiin du'e namni si kunis piirasii immoo namni akkasumatti urgeeffatu jira. Namni jira miti olola kun hin jiru sobaa kijiba Ameerikaa keessas jira baay'ee. Ameerikaa keessas biyyuma akkasitti guddate sana keessatti kijibaa beekaa hojii keenya akka nu dhabsiisuu fi nuti baanee hojjedha namni protestii godhanii barbaada baanii mootummaan abanan nu deemnee hojjennu maal kan jedhan. Egaa isa miti kan ilaaltu saayinsiidha. Kan ilaaltu saayinsii fayyaa, saayinsii yaalaati. Saayinsiin fayyaa maal jedha? Of eegaa, walitti hin siqinaa, amma dandeessan mana keessanii hin bayinaa jedha koronaan. Kanarratti immoo murtee kan murteesse mootummaa addunyaa keessatti murtee kan hin murteessiin hin jiru. Inni otoo murteessiin of dagatee mootummaan baay'eetu jira addunyaa keessa. Warri of dagatee kanarratti otoo murteessiin booda saalfii keessa galeera ofii isaaniif waan jedhan sana. Kanaaf waa'ee koronaa irratti amma wanta walirratti olola waan walirratti ofnu maal koronaa kana mootummaa kanas miti kan fide. Hawwees fidee kan jedhu diinummaa guddaadha kan jibba guddaadha malee koronaa kana eenyu ofii nabu maalirra ooluudhaaf aangoo kan qabachuudhaaf aangoo namaa bari aangoo yeroo atattamaa bari aangoo hafuura nama kutachiisu akkamitti ati yeroo sana aangoo kanan qabadhettee jaalala aangootiif jettee koronaa biyya keetti hawwita. Kuni waanuma hin yaadamne namoota olola akkanaa soofanii irra deemanii beeksisuun barbaachisaadha. Uummannis beekuu qabaa jechuudha. Amma wanti nu quunname konstituushin heerri kun hin barbaachisaa hin barbaachisu miti. Heerri kun hin barbaachisaa dur tureera. Waggaa 28 ta'eera. Gaaffiin heerri kuni heera keenya ta'uu qaba hin qabu gara fuulduraattis hin ka'a. Yeroo koronaa garuu gadi ba'uu hin qabudha. Amma yeroo koronaa gaaffiin tokko gaaffii filannoo qofa. Filannoon kun darbuu qabaa hin darbuudha. Dirqamni irraa hin dabarsinaa ammamiif dabarsinaa gaaffii kanatu nu fuuldura jira malee gaaffii isa lidatuun faa kaasan suni
fringe baay'eetu jira namni sooshaalistiin kooministiin maalii hunduu ka'ee konstitushiniin capitalist conspiracy kan siin jedhu jira. Nurratti aangoodhaan ooluudhaan intini godhaadhaan uummata kana gada cuucuudhaaf uummata kana jaajibbanii feera kan namni akkasii jira. Kuni gaa'e irra caalaa saa'e akka intini aangoo mootummaatti baay'een siqne gochuu qabda. Maaliif namni maraataan gaafa si bulche waan biyya bulchuudhaaf ta'u illee biyya jigsuudhaaf ta'a jechuudha. So gaaffii jiru tokkittidha. Gaaffii filannoo dabarsuu qabna moo hin qabnudha. Gaaffii kana amma deebisna malee waa'ee sabaaf sablammootaa waa'ee keewwata 98 waa'ee dhimma Finfinnee waa'ee afaan Oromoo waa'ee dhimma uummata Amaaraa waa'ee raayyaa waa'ee walqaayit waa'ee kana hunda kaasuudhaaf amma yeroo isaa miti. Kuni heerri egaa maayinni tasgabbisiin barbaachisa obsas hin barbaachisa. Namni uummanni heera jala bulu maayinni wanta tokko obsa qaba. Obsa kan obseetu annani goromsaa dhugaa jedhama miti afaan Oromoon ta'e mammaaksa Oromootiin. Obsa qabaachuu qabda. Heera jalatti buluudhaan. Maaliif waan hunda oomuufatte yeroodhaan eeggamuufatte mootummaa keessaa baatee heera mootummaa sana mulqitee iddoo biraatti nan deemoo jette dukkana keessatti akkasumaan cal jettee deemte malee ifatti hin baatu. Kanuma wajjin wal qabatee gamoo heeruma wajjin wal qabatee amma mana maree federeeshiniitiif ergameera. Qaama bilisaati ilaaluu kan qabu mana maree federeeshinii keessa kan jiru qaama bilisaa miti jedhanis kaasuun sodaanis jira yeromaan. Achi keessatti mee ulaagaalee jiranii eenyutu maal godhaa kan jedhu uummannis beekuu qaba waan ta'eef namoota siyaasaatii achi keessa ta'anii akka barbaadanitti badhaadhinaan kan bakka bu'antu wanta kana hojjetamu namoota ogummaa qaban immoo maayinni sodaan achi jiru maaliif sodaatamu gara keessanitti dhufe. Wanta kana Dr. Taaddasan Farzarii irraa boleetanii godhaa. Heera biyya keenyaa yoo ilaallu akkuma siin jedhe heerri sanada waliigalaati. Heera biyya keenyaa yoo ilaaltamu seensumarraa we the nations nationalities and peoples jedhee eegala. Sovereign power aangoon birmadummaa olaanaa nations nationalities and peoples harka jira. Restructuring yoo taatu biyyattiin tun gaafa naannoon liyyuu waradaa liyyuu zoon jedhama gara kibbaa kanatti keessattuu zoonii addaa I think aanaa addaa jedhama. Mirga hiree ofii murteeffachuu sabaaf sablammootaa eeguuf hanga waradaatti deemtee bifa kanaan ijaaramte. Kanaaf heera kana yoo dubbistu sanada waliigaltee sabaaf sablammoota biyya naatiin waliigalanii waan barraa'een fakkaata. Kanaaf the framers warri jalqaba heera kana barreesse heerri kuni kan sabaaf sablammootaa fi uummattoota biyya naati. Kanaafuu eenyutu aangoo heera kana hiikuu irratti aangoo olaanaa qabaachuu qabaa kan jedhu wal falmisiiseera. Biyya garagaraatti ekspiriyaansii garagaraatu jira. United States yoo deemte koortitu hiika heera. Koortiin kamiyyuu hiikuu danda'a. Zeen yoo akkaataan koortii nutti hiikee rakkoo qabaate gara koortii olaanaa deemee supiriim koortiitu hiika. Gara Awurooppaa kana yoo dhufne mana murtii qofaaf hin kennan. Maaliif mana murtii kan jiru abbaa murtiitu jira. Akkamitti abbaan murtii seera warri uummataan bakka bu'e baase akkamitti dogoggora yookiin sirriidha aangoo jedhamu kennamaaf nama dhuunfaa tokkoof waan jirutu wal falmisiisa. Kanaaf constitutional court jedhanii kophaatti immoo mana murtii irraa qabanii waan akkasii qabu Jarman, France, Farzer waan akkasii. Gara keenya yoo dhufnu akkuma isin jedhe heerri kun sanada waliigaltee sabaaf sablammootaa fi uummattoota biyyanaa ta'e waan jiruuf aangoo heera hiikuu ol aanaa akka lakkoofsa keewwata lakkoofsa 62 irratti fakkaata House of Federation mana marii federeeshiniidhaaf kennan. Amma manni marii federeeshinii kun achi maaltu jira? Bakka bu'aan sabaaf sablammii fi uummata biyya kanaa hundi achi ni jira. Hundinuu ka biyya kana keessa jiru achi ni jira. Heerri akkas waan jedhuuf. Maybe warri xiqqootaan jiraatanii exact data isaan qabu garuu akka heeraatti
namni sabaaf sablammii fi uummata biyya kanaaf reezii kanaan ibsamu uummanni yoo jiraate nama tokko achi hin qaba. Saayiziin uummata sanii xiqqaas haa ta'u guddaas haa ta'u at least sabaaf sablammii ta'uun qofa nama tokko achi ni qabda. Further for additional 1 million dabalataan uummanni kan kee miiliyoonaan yoo dabalu nama tokko dabalataan argataa jechuudha. Kanaaf bakka sabaaf sablammii building blocks of our federation. Federationiin keenya sabaaf sablammii kanarratti ta'eeti kan ijaarame. Kanaaf achitti bakka bu'anii jiru. Amma dhimmi kun dhimma ogummaati. Dr. Taaddasan kaaseera. Heera hiikuun ogummaa mataa isaa danda'e qaba. Akkamitti hiikamaa? Literaalis taatee akkasumaan ay kana jechuun hin jettu. Hiikni isaa kana hin jettu. You see? Maal yaadaniiti? Intentioniin warra waan kana barreesse maali? Fankishiniin heera kanaa maali? Waa hedduu isaa filosofii isaa keessa deemtee karatti hiiktutu jira. Kanaafuu kun ogummaa barbaada. Ogummaa kanaan akka deeggaramaniif heerri maal isaanii hundeessee jira? Council of Constitutional Inquiry jedhama. Gumii calaltuu heeraa jedhama. Gumiin calaltuu heeraa kun nama 11 qaba. 11 keessaa namni 2 itti gaafatamaa fi itti aanaadha. Itti gaafatamaa mana murtii federaala waliigalaa Federal Supreme Court pirezidaantiin walitti qaba. Itti aanaan pirezidaantii ammoo itti aanaa walitti qaba. Achi keessaa namni 3 warruma House of Federation keessaa namni 3 House of Federation sanii mana marii Federation sanii ni filama. Namni 6 ammoo paarlaamaa House bakka bu'oota ummataatiin filamee recommended ta'ee pirezidaantiidhaan ni muudama jechuudha. Amma yeroo namni 6 kun filamu professionaloonni isaan ilaalama. Gama kanaan hagam beekumsa qaba, hagam hojjetee jira, hagam barreessee jira, wanni jedhamu ilaalama. Amalli isaan ilaalama. Kanaaf yoo ilaaltu hojiilee hojjetanii raawwatanii recommendationiidhaaf gara House of Federation geessu. Kanaafuu hojiin ogummaa achitti dhuma. Finally manni marii Federation dhimmi kun dhimma kana irratti vote godha. Yookiin ni kuffisaa yookiin ni dabarsa. Wanni inni kuffisuuf wanni inni dabarsu generaalii murteeta. Murteen kun akka biyyaatti it's binding. Hundi keenya iyyuu murtee kanaaf ajajamaa ta'uu danda'u qabna. Biyya kanatti qaamni mana marii bakka bu'ootaatii ol heera biyya kanaa irratti hiikoo heera biyya kanaa irratti aangoo qabu tokkollee hin jiru. Kanaafuu bu'uura heeraa qabaa jedheen yaada. Dr. Wanti dabaltanii jiraati. Ammas gaaffiin duraan ka'ee fi innammaa wal qabata. Amma manni maree federeeshinii qaama siyaasaati. Qaama paartii aangoorra jiruun guutame jaa ta'ee fi walabaa hin qabu. Warri jedhu kuni gaaffiin duraan transitional government maal gaafataman. Amma heera hiikaa jirra nuti. Heera dubbanna malee heera alatti inni duratti dubbise sitti beera sirriitti constitutional development biyya alaalaa hoggaa argite sirna daddaatu jira. Biyya tokkotti Supreme Court mana murtii olaanaa biyyattiitti kan kennamu jira. Kan akka Ameerikaa jechuudha. Biyyoota tokkotti immoo mana murtii addaa ta'e constitutional court mana murtii heera qofa dhimma heeraa qofa irratti kan dhaabbate kan dhaaban jiru akka South Africa, Awurooppaa keessas warri jiran akkasii jechuudha. Keenya immoo xiqqoo ishee adda sarraa. Kun yeroo sana baay'ee wal falmisiiseera yeroo heerri kun bocamu. Waan wal falmisiisedha. Akkamitti mana maree federeeshiniidhaaf kennama. Mana maree federeeshinii qaama poolitikaati. Hiikkoonni heeraa hiikkoo seeraa ta'uu qaba malee hiikkoo poolitikaa ta'uu hin qabu kan jedhu namoonni baay'een falmanii warri morman ni jiru. Warri immoo deeggaran immoo maa inni heerri mootummaa innamma hojiirra jiru kuni wanti inni irra dhaabbate maa inni sovereignty of nations, nationalities and peoples. Olaantummaa uummataa. Olaantummaa saba sablammootaa fi uummataa eenyutu eegsisaa kan jedhudha. Mana maree federeeshinii immoo waggaa argitu maalirraa ba'anii jarri sun yoo jettu akkuma inni duratti jedhe sabaaf sablammoota fi uummata Itoophiyaa keessa jiru hundumtuu achi keessaa haa xiqqaatu tokko qaba. Sanarratti darbee immoo uummanni tokko miliyoona tokko dabalata qaba jechuudha. Uummanni miliyoona 5 qabaate
bakka bu'aa 6 qabaata jechuudha. Tokko akka sabaatti miliyoona immoo lakkoofsa isaatiin kun egaa baay'ee daayivarsiidha jechuudha. Egaa namoota politikaatii jarri sunii kan jedhu kara tokkoon dhuguma. Kuni garuu kan ta'e paartii aangoorra ture EPRDF isa ture akkoo fide malee it's not meant to be a one party federation. Kan eegsisu federeeshinii utubaa federeeshinii kana kan eegsisu utubaan federeeshinii maalirraan hojjetame tokko heera mootummaa kana waadaan saasa lammaffaa mootummaa federeeshiniiti mootummaa federaalaati sadaffaa mootummaa naannoleeti kun sadan utubaadha sana eegsisaa jechuudha yeroo hunda utubaan kun hin jigu waadaansaa kanarratti hundaa'ee jaa ta'eef amma gaa bakka bu'oonni federeeshinii namoota paartii ta'uu danda'u maaliif ta'an kuni paartii aangoorra ture TPLF being the mastermind kan isaan balleessani kun malee heerri mootummaa akkas hin jedhu TPLF ammanni ka'ee federeeshinii maal kan jedhamu kuni isaantu waan paartii steetii uummate paartii tokko waan hunduu akka wantoota godhee malee sabaaf sablammoota namni bakka bu'u eenyumaaf looguu hin danda'u. Saba isaatiif looguu danda'a garuu qobaasaa waan tokko murteessuu hin danda'u. 80 fi lakkoofsa isaa sirriitti hin beeku xiqqaatu miseensa 80 qaba. Sanarraan immoo uummataan immoo akkasumatti 100 fi waan tokko hin ta'a jechuudha. 200 gahuu hin danda'a. Sana keessatti hoggaa murteessitu saba kiyyaafan loogoo jette kophaa kee murteessuu hin dandeessu. Consensusiin jiraachuu qabaa jechuudha. Constitutional consensus kan jedhamu iyyuu kana malee consensusii paartiilee politikaa miti. Paartiileen mormitoota consensusii uumna kan jedhanii isaanii mana maree federeeshinii kan biraa uummachuu barbaadu. Mana maree federeeshinii yookiin mana maree paartiilee politikaa inni heera mootummaa kana keessa hin jiru. Kan biraa karaa ogummaatiin immoo haalaallu. Karaa consensus jechuun political consensus the constitution is a political document ogaadhu kanaan nu galan ana akka nama seeraatti jechuudha. Waliigaltee siyaasaa ogaa jennu waliigaltee sabaaf sablammootaa fi uummataa waliigaltee sana ubsaa jechuudha tokko. Lammaffaa immoo heerri mootummaa seera ta'uusaas immoo tumaa seeraa ta'uusaa immoo ogeeyyii seeraa kan gorsan qaba. Recommendation kan kennan Council of Constitutional Inquiry yookiin gumii calaltuu dhimma heeraa isa inni jedhee jechuudha. Gumiin kun namoota seeraati irra almost 90% maaliinsaa at least nama seeraati. Maaliif tokkoffaa pirezidaantiin mana murtii olaanaa walitti qabdudha. Vice Presidentiin jira. Itti aanaan mana murtii olaanaa. Jaammoo pirezidaantii biyyattiitiin kan filatamanii kan itti warra ogeessa seeraa expert legal expert. Jarri kun gaa expertiin isaanii constitutional law irratti kan gaara ga'ee moo maal inni gaaffii biraati. Maaliif siyaasni biyya keenyaa inni ammoonaatti dhufne waan daandii gaarii irra kan dhufne beekna barnuti. Hundi keenya iyyuu amma agartee anaa fi nama awwaale sana ebaluu du'e jettee natti hin himeen. Nam beekasa. Kanaafi hundi keenya waan awwaalle ni beekna. Eenyu akka du'es ni beekna. Eenyu akka reebames eenyu akka achi keessatti galus ni beekna. Garuu har'uma kaanee kana hunda bittinsa amma mootummaan mee namoota ogeessa seeraa nama ogeessa gaa ta'e beekaa ta'e otoo itti galchemoonni dubbii qaba. Maaliif mootummaan amma filachaa jira jechuudha. Amma jarri kuni dhimmi kun falmiin kun otoo hin dhalatiin warra achi jiranidha. Isaanumaaf dhiyeessita malee nama biraatti fuddee achi keessee egaa kana sinitti meeraa kana murteessaa hin jettu jechuudha. Kanaafi wanti ogeessaa jira wanti immoo siyaasa waliigaltee jira. Biyyattiin sabaaf sablammootaa fi uummataan ijaaramte kun federeeshiniin sabaaf sablammootaa fi uummataan ijaarame kun konsensasii hiikaa seeraa walitti bocee fidaa jechuudha. Kuni
lakki quubsaa miti warri jedhani constitutional court warri jedhani gara fuulduraatti ilaalamuu danda'a. Supreme court yoo jedhamu heera fooyyessuudhaan. Heera kana yookiin fooyyessuu jechuun tuqaa tokko yookiin keewwata tokko tuquu dandeessa. Akka jirutti immoo heera isaa akka jirutti jijjiiru garuu isni koronaa booda filannoo dura koronaa kana agartee dura koronaa dandaman. Sanaan booda filannoo haqa qabeessa ta'e haa goonu. Sanaan booda mootummaa uummataan filatame haa filannu. Sanaan booda waa'ee heeraa isa kamtu ta'a isa filannoon hunda keenya keessa jira jechuudha. Namni konsensasii uumee heera jijjiiruun hin danda'a. Ammaaf garuu gaaffiin jiru isaa miti jechuu kiyyaama. Mee asuma irrattu garba keessan yeroo dhufu murtoon kun osoo murtaa'e fakkeenyaaf eenyuudhaaf eenyu murtaa'u hiikkoon seeraas taa kennamu. Mirga amma oliyyannoon jira komii isaanii bakka itti dhiyeeffatan maal ta'uu qaba kan jedhu irratti. Gumiin calaltuu heeraa jedhamu kuni Council of Constitutional Inquiry inni jedhamu kuni yeroo tokko gaaffiin gaafatamete hiikkaa heeraa hin barbaachisu jedhee si jalaa kuffisuu danda'a. Yeroo akkas ta'e House of Federationitti oliyyannoo goota. House of Federation yookiin manni maree federeeshinii eegga murteessoo booda oliyyannoo miti kan jiru. Isa booda heeratu jira. Heera keewwata hin qabne. Heera keewwataan 93 maal kan hin taane keewwata dhimmaan beekamu. Dhimma amma koronaa fi maal kana dhimma addaati isarraa keewwata heeraatu bocama. Keewwata lakkoofsa hin qabne jechuudha. Sanaan booda oliyyannoon hin jiru. Oliyyannoon ati qabdu heera sana jalatti buluudha. Mootummaanis paartileen mormitootas kan deeggarus kan hin deeggarres heera jalatti bulaa jechuudha. Malee akka jalaa kaastee first instance court maal jettee kan ol baatu hin jiru kuni kan xumuraatii jechuudha. Ija biyyattiin egaa sirna federaalaatiin bulaa jirti. Mootummaa ce'umsaa inni jedhu kun osoo dhufee osoo ta'e akka carraatti irratti walii galanii osoo hundeeffamee sababa sablammoota irratti miidhaa maalii qaqqabsiisa? Keessumattuu uummata Oromoo irratti miidhaa maalii qaqqabsiisa? Wayim faayidaa maalii fidee dhufuu danda'a? Mootummaan ce'umsaa kun hin dhufu. Garuu seenaariyoo utuu dhufee akka carraa tahee karaa argatee ati jettu kanaan yoo akkuma tahee dhufa tahe I think isteetii wanta inni fiduu danda'u jechuun dukkanatti deemte jechuun heerri kun akkuma inni jedhe wanta itti walii galtu heerri amma sanarni jirtu tuni at least hundinuu dhaabni siyaasaa biyya kanatti jiru hundi anna dhibaa bira akka heeraatiin galmaahee heera ni kabaja jedhee galmaahee hayyama baafatee heera qofaa miti labsii gama saniin karaa komishinii filannootiin bahanis kabajee socho'ee garuu immoo transitional governmentii gaafata. Kun waan wal dhabu bara. Transitional government jechuun heerri kun hin ta'u hin fudhadhu jechuu jalqaba. Heera kana bakka nan bu'u ta'ee rakkoo kiyyan furu ta'ee heera kana hin fudhadhuudha. Amma transitional government jalqaba akkuma jenne bu'uura heeraan qaba. Biyya kanatti amma booda mootummaa ce'umsaa jedhamee jirti wanna garaagaraa kana keessa deemanii of duuba deebuu osoo hin ta'iin wanni barbaachisu. Bu'uura heeraatiin rakkoo keenya furachaa deemu. Bara rakkooleen gurguddoon walitti nu buusan jiraachuu danda'u. Dhaabni siyaasaa filannoon dimokiraatawaaf meaningful ta'e. Dimokiraatawaa qofa miti amma filannoo barbaachisu. Filannoo hiika qabeessa ta'uu qaba. Jechuun dhaabbileen meaningful ta'an uummataaf dhiyaatuu danda'uu qaba. Filannoon hiika qabeessa ta'e filannoon dimokiraatawaa ta'e geggeeffamee dhaabbileen sagalee uummataa qabatanii wayita paarlaamaa dhufan achitti mariin gurguddaan godhamuu danda'a. Dhimmoota hagammaa hin tuqamin. I think mootummaan Dr. Abiy wanna kana tursiisuun isaa anaaf sirrii. Akka jalqaba gara aangootti dhufaniin dhaabbileen hedduun filannoon haa turu. Dhimmoolee gurguddoo irratti amma haa mari'annuu jedha ka alaa galees ka keessa jirus. Dhaabbileen biyya kanaa naareetiivii garaagaraa qaba. Hiika akkaataa seenaa irratti naareetiivii garaagaraa qaba.
fedhii fi dantaa completely wal faalleessu qabu. Completely wal faalleessu qabu. Kana mana tokkotti galchitee mari'adhaati poolisii komproomis godhaati kaayyoonii portifooliyoo kana mootummaa qoqqoodadhaati mootummaa uumaa jechuun completely wanna hin fakkaanne yeroo ammaa kanatti. Mootummaa ta'uyyuu hin danda'an. Biyyatu diigamuuf deema. Maaliif biyya kanatti duratti kaasee jira. Clearly warri mootummaa ce'umsaa gaafatu warra biyyattiin kun federaalizimiin biyyattii kanaa eenyummaa sabootaa irratti tahuu hin barbaannedha. Kanaafuu akka Oromoo ta'an rakkoon guddaan isaanii Oromiyaa matanayyuu keessaayyuu. Rakkoon guddaan isaanii Oromiyaa matan. Kanaafuu formeeshinii jiru kanniiniin bakka hedduutti qooduu qabna. Baayilinguwaal isaan gochuu qabna. Magaalota irratti fakkeenya Afadaamaa naannoo ishii kana qabattee naannoo ni taati. Achumatti immoo baayilinguwaal taati. Kompiliitilii gama kanaan shanashanuu intarestii qabu. Kana oppilii gurguratu bara gabaatti. Kanaaf heerri kun qabsoo walqixxummaaf qabsoo eenyummaaf godhameen barraa'e. Dhiigaan barraa'e heerri kun. Hin fooyya'uu miti. Hin fooyya'u jechuu kiyyaa miti. Fooyya'uu ni danda'a. Garuu heera kana gallee heera biraa barreessina gama jedhutti tasuma deemuu hin qabnu anaaf. It's very dangerous. Mootummaan jiru kun rakkoo qabaachuu danda'a. Akkuma siin jedhe dhimmoolee gurguddoo yoo dhaabbileen maandeetii yookiin bakka bu'ummaa qabatanii dhufan diskas gochuu dandeetta. Mootummaan kun rakkoo qabaachuu danda'a. Garuu mootummaadha. Keessattuu yeroo rakkoon fayyaa uummataa akka malee jiraachuu dhabuudha baramana. Bar kana dabarree bara dhufu agarraan gaaffiidha baram. Yeroo akkanaa kana keessatti mootummaa qofa osoo hin taane mootummaa cimaatu nu barbaachisa. Wanna mootummaan jedhu kanaaf ajajamuutu nu barbaachisa. Kanaaf yeroo mootummaa cimaa fi hoggansa cimaa kennu. Baramma borganamarraa eegalee namni tokko mana akka hin baane yoo jedhe I have to accept that. Maaliif ana eeguuf? Amma kunoo nama afuriin ol walitti qabamuu hin danda'amu jedhama. Meetira lama walirraa fagaadhaa jedhama. Boruwwan dhimmicha hammaataa yoo dhufe namni tokko mana akka hin baane jechuu danda'a mootummaa. We have to respect that. Maaliif lubbuu kiyya baraaruuf hojjetu? Kanaaf ceehumsa tahee gama kunoo ihee political solution maal ka jedhamu kana tapha akkanaa dhiisnee bu'uura heeraatiin hiikoo heeraa tahee even amendmentii tahee whatever. Garuu wanni hojjetamu hundi maddi isaa heeraaf heera qofa ta'uu qaba jedheen yaada. Lafatti dabaluun barbaada. Amma agartee filannoo afur egaa inni amma transitional governmentiin filannoo shanaffaa jenna. Otoo amma mootummaan ce'umsaa uuma jedhe walii galu sitti fakkaata akkasii miti bara. Kana mootummaan akka murteessine jaa beekaniif malee otoo mootummaan ka'ee kaaneetu transitional governmentii uumnatu jennee achuma keessa warruma paartii mormitoota keessa heera mootummaa jigse sabaa sablammoota balleesse biyya jigse jedhee immoo kan iyyuu jira. Otoo waan feete filannoo afran keessa isa tokko otoo filatte hunda isaaniitu hin mormu. Amma tokko jaa filateef malee amma isa jaatamarra paarlamaa bittinsu otoo paarlamaa bittinse heera jigseedha. Otoo haala labsii yeroo tattamaati immoo aangoosaa dheeresse ani heeraani aangoo qaba jedhee yaada. Ingoone otoo isa godheesi mootummaan heera mootummaa cabsees hin jedhu. Otoo amma heera mootummaa fooyyessuu jedha kan jedhamu jira miti. 400 fi 500 jala. Amma otoo isatti deemte kiraayisisii biraatu dhufa. Namni waan keessa jiru hin beeku. Kiraayisisiin sun maa inni? Tokkoffaa naannolee keessa warri dhokatanii jiran mana maree keessa warri dhokatanii jiran siyaasa intinii isaaniitiif gocha heera fooyyessuu dhiisanii heericha jigsuutti deemu. Diduun gaaffii adda addaa kaasuun mootummaa burjaajessuun waan adda addaa otoo heera fooyyessuudhaaf mootummaan godhee heera fooyyessuunis heer maleessa siin jedhu. Heera hiikaa mootummaan filate hoggaanni filatu morman. Maaliif filatan? Maaliif morman? Kan mormaniif mootummaan ijaa filateef dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Otoo la filannoo 5-10 otoo keessa namni hin mormine hin jiru. Transitional government ni jedhamu kun otuma walii mari'atanii walii galan ji'a tokko keessatti agartee amma yeroo chaartarii sana
bultii lama bultii sadii keessatti kan konferansiin godhan sanee keessatti yeroon sana yaadadha. 1983. Paartileen adda addaa hundi isaaniitu hin hirmaanne yeroo sanas baay'eetu jira kan alatti hafanii nuti particularly warri paartilee Itoophiyaa jedhaman suni Itoophiyaa jigsuudhaaf warra walii iddoo adda addaati bahanii warra Itoophiyaa jigsuudhaaf warra falmaa turaniitu amma aangoo qabatee biyyatti jigsuudhaaf transitional charterii bocaa jiru jedhanii iyyaa turan. Yeroo sanayyuu paartiin tokko sirriitti kontroolii militarli kontroolii ijaa godheef malee waliin galanii turanii jechuudha. Amma akka paartii maanni mootummaa ce'umsaa uumna inni jedhamu akka afaanitti namatti hin salphatu. Waan salphaa miti walii haa galanoo jette walii hin galan. Wanti walii gallu ammas deebinee dubbachuun barbaachisaadha. Heera mootummaa kanarrattii fi heera mootummaa kanarratti dallaasaa keessatti achi keessatti dubbachuu qabna malee sana achi wanti jiru biyyatti lola keessa galcha. Namni taa'ee ilaalu hin jiru amma. Amatoo naannolee hin jigsina jette biyyattiitu jiga. Amma cal jettee bakka cal jettee sabaaf sablammoota lafaa mul'uuf makaatti nan jigsoo jette wanta ta'uu miti. Maaliif sabaaf sablammoon amma of baraniiru. Of beekaniiru eenyummaan isaanii kabajamuun sunu heera mootummaa sana keessa taa'uun sunu irra caala uummata biyya kana keessa jiru hundaa fi wanta fudhatama argatame waadaa uummata sabaaf sablammootaa fi uummataatu hoggaa jennu kana jechuu keenya jechuudha. Kanaafi amma akka waan laafaatti waan laayyootti cal jedhanii mootummaa ce'umsa haa jedhan malee paartiilee sabaaf sablammoota irratti hundaa'an miti paartiin liqinijji jedhu sana keessatti inni waliin hin galu. Ani nan qabsiisa waan nan qabu dhugaan siin jedha soba akkanumaan waan hoggaa jennu namoonni tokko afaan ijaatti ho'uu fi waanuma too'e dubbatu malee hoggaa dhaqxee lafa ijjachiisuudhaaf hoggaa deemtu wanti ta'u hin jiru. Kanaaf ammas heera mootummaa kana keessatti xiyyeeffachuu qabna kan jedhu yaada qaban. Egaa dhimmi kun egaa dhimma siyaasaa qofa miti akka yeroo biraatti dhimma siyaasaa jennee kan irratti mari'annu yookiin immoo kan dhiisnu osoo hin ta'in dhimma uummataati irra caalaatti fayyummaa uummataati. Uummanni yeroo akkasii maal gochuu qofa yaada sadhumaa fudhadhuti. Uummanni akkamitti dammaqee hirmaachuu qaba. Akka uummata biyya kanaatti illee akka Oromoo tokkotti illee utuu dhaamsa dabarfadhee natti tola. Amma akka lammii biyya kanaatti wanni dhufaa jiru kun diinni kun gara miina akkasitti dhufuu hin beektu. Diinatti hin beeknetu jaayina arginetu sitti dhufaa jira. Dhibeen kun qoricha hin qabu, talaalli hin qabu. Wannummaan dhibee kana guutumaan guututtuu wanni beekamu hin jiru. Yerootti kanaaf odeeffannoon jijjiiran fofooyya'aa jiru. Abdeet ta'aa deema odeeffannoon jiru. Wanni guddaan barbaachisu prevention irratti yookiin of eeggannoo irratti hojjechuudha. Miira of eeggannoo fi miira qoqophiitiin malee miira daguutiin nu sochoona yoo ta'e rakkoo hamaaf of saaxiluu dandeenya. Maatii keenya saaxiluu dandeenya. Naannoo keenya saaxiluu dandeenya. Ultimately uummata waliin jiraannu saaxiluu dandeenya. Kanaaf akka dhuunfaattis wanna amma dhimmi kun dhimma siyaasaatii miti. Bilchina siyaasaa waan gaafatu miti. Dhimma ogummaati. Mootummaanis ogeeyyii biyyattiin gama kanaan qabdu tahee daayirekshinii warra dhaabbata addunyaa World Health Organization kanaan kennamu kana sirriitti hordofee uummata babarsiisaa uummatatti himaa tarkaanfii garaagaraa fudhachuu danda'u qaba. Dhimmi kun dhimma bilchina siyaasaa gaafatu miti dhimma ogummaati. Nullee ammoo kanaaf ajajamaa danda'u ta'uu qaba. Kanaan wal qabatee yeroo rakkoon hamaan akka biyyaatti ni mudataa jiru kanatti bu'aa siyaasaa gara malee argachuuf tirtiruun nama qaanessa. Ani yeroo tokko akka Oromootti nama tokkotti maal nutti fakkaataa jira seetan zamana dheeraa qabsoo irra ture uummanni kun. Walqixxummaaf, eenyummaa isaatiif, dimokiraasiif qabsaa'aa ture. Kanaafuu yeroo tokko mormumatu qabsaa'ummaa nutti fakkaata. Bakka mootummaa waan jedhamu kana mormuun diduun bakka quuqamni sabaa akkas sabboonummaan isaan nutti fakkaata. Amma sabboonummaan jabaan barbaachisu. Uummata Oromootiif illee yaadna yoo ta'e mootummaa wajjin uummata keenya haa baraarru. Maal jedhanii kamana ijaaru citaa waliin saamu jedhan. Biyyattiin qabnu biyyatti matana. Biyya biraan qabu.
Kana jala dabarree rakkoolee wal dhibda yaadaa qabnu hunda yeroon itti mari'annee furmaata itti kennu yeroo bal'aa qabna achi booda. Kana jala garuu dirqama amma maal jedha hullu ነገር በጦር ግንባር akka jedhe dargiin wanti hundi gara covid ta'uu qaba. Wanti hundi gara covid. Achi booda immoo gama heeraatiin furmaata dhufeen gara filannoo. Erga gara filannoo deemnee dimokiraatikaalii bakka bu'oota filataman qabaannee waa hedduu irratti diskas gochaa deemuu ni dandeenya. Kanaaf yeroon kun yeroo wal cinaa dhaabbannu, yeroo wal hirkisnu malee yeroo itti gargar baanu miti. Dhibeen hoggaa siquunnamu doktora hin dhaggeeffatta miti. Warra ogeeyyii fayyaa dhaggeeffatta. Kana fudhadhu osiin jedhe waan tokko amante qoricha inni si ajaje sana fudhatta. Maaliif? Of baraaruudhaaf, jiraachuudhaaf. Koronaan immoo qoricha hin qabu. Talaallis hin qabu jedheera. Qorichi isaa suma. Qorichi mana keessa jiraachuudha. Qorichi atiif ani hundi keenya mana keenyatti waan hojjennu sana qoricha sabaa kan taatu ofii gaafa qoricha taateedha. Inni immoo waan si gaafatu maa inni yoo dandeesse mana taa'e yoo ala baate immoo maaskii saanitaayizarii namarraa fagaadhu dhaabbadhu waan hunda of eeggannoodhaan akka ta'u yeroo hunda harka kee dhiqadhu waan kun hundi aangoon kan kenname siif itti gaafatamummaan aangooyyuu miti itti gaafatamummaan kan sii kenname faarmaasiin jiru jechaadha qorichisaa faarmaasiin sii manni yaalaa sii kanaafi nama tokko irraa maaltu eegama kan jedhu irra caalaan namni waan beeku natti fakkaata yoo dirqamee tokko tarjaajaan jira akka kiyyaa tokko garuu irra caalaansaa namni waan beeku natti fakkaata guyyuudhaan oduus hin dhaggeeffata kanaaf dhibee kanarraa of baraaruu qabna inni jedhu ergaa kiyya tokkoffaadha. Sana keessa immoo haalli mootummaa maal ta'uu qaba? Gaheen mootummaa maal ta'uu qaba? Gaheen mootummaa waan guddaadha yeroo ammaa kana. Kanaaf duraan dubbadheera. Emergency government mootummaa yeroo hatattamaa jechuun mootummaa yeroo kaanirra cimaa ta'e mootummaa biirokiraasii hin baay'isne mootummaa haala isaa laalee deebii quubsaa saffisaa yeroo isaatti mootummaa kennu barbaada jechuudha. Maaliif mootummaan humna guddaa qaba, poolisii qaba, miilitarii qaba, mana murtii qaba, ikoonomii diinagdee saffisuudhaaf diinagdee amma koronaadhaan baay'ee laafe kana akka deebi'ee dandamatu gochuudhaaf mootummaan gahee guddaa qaba. Dhimmi heeraa inni ka'e kun waa'ee filannoo maali kana filannoo irraa ija keenya buqqisuu hin qabnu garuu filannoon darbuusaa beekuu qaba. Uummannis beekuu qaba, mootummaanis beekuu qaba, paartileen siyaasaas beekuu qaba. Darbeera ammamiif darba kan jedhu waan xiqqoodha. Baay'ee waan darbu natti hin fakkaatu. Akkuma waggaa 5 waggaa 6 ta'u namni akkanumaan cal jedhee iyya malee yoo amma dhibeen kun dafnee warraa dandamanne isa booda ji'a 6 yookiin waggaa 1 kana caaluu hin danda'u. Kana hin caala taanaan heeruchumayyuu shakkuu jalqabnaa jechuudha. Kanaaf yeroo filannootu darbee iyyamaa godhu filannoon kun immoo akkamitti haqa qabeessa ifa hunda hirmaachisaa ta'a kan jedhu irratti otoo xiyyeeffatu garuu filannoo dura haa jiraan dura fayyaa haa ta'an kana dura fayyaa ta'uudhaaf mootummaanis uummannis paartileen siyaasaas dirqama qabu. Heera jalatti buluu jechuun kana. Egaa sagantaan keenya kana fakkaatu ture keessumoonni koo baga keessumoota koo amma wajjin turuu keessaniif guddaa galatoomaa jedha. Sagantaan keenya innarraa mata duree filannoo fi haala yeroo irratti yookiin immoo filannoo fi dhibee koronaa irratti xiyyeeffatee mari'achaa ture kana fakkaata. Sagantaa kana gaggeessuudhaan kan isin wajjin turtii godhe ani Malkaamuu Abdataati. Sagantaa biroo OBN wajjin turtii gaarii isin hawwa.